sunin raadiyoon sagalee Ameerikaati. Sagantaa raadiyoon sagalee Ameerikaa wiixataa gijimaata galgala sa'aatii 2:00 akka haga sa'aatii 8 meetir baandii 19:25 irratti Washington DC teessoo mootummaa Ameerikaa irraa isaanii dabarsin kaardha kun ammaantan jalqabna. Habaarottolee galchumilleen isan nagaa bonadaadoo ardu guyyaa roobii gurran dhalaa lama bari 2017 raadiyoonii VOA afaan Oromootiin televizhiinillee dabaleetiin Washington DC irraa isanii dabruu jiru caqasuu jirtanii dhiyaadhaa jennaan soora haala keessan keessummeessa. Abbaan alangaa muummichi kan Yuunaayitid Isteetsi kan dhihoo muudaman dhimma qorannaa Raashiyaa keessaa akka of baasan dimokiraatonni mana maree Yuunaayitid Isteetsi gaafataa jiru matoota do'arra qabnu keessaa tokko kan oduu dubbisan namoo daandiitti akka mooltan. Suudaan kibbaa keessatti nama kuma hedduutti qarqaarsee eegataa beelamtuu keessa jirallee warra qarqaarsa kennuuf achi yaa keessaa hedduuttu achi lola baqateetiin achi gale. Oromiyaa keessaa akka bulchootii Oromiyaa jedhanitti warri dhiyootana hojii keessa oofan 4,000 caalu warri duru hojii akka hojiitti keessa yaa'uun isaanillee waan hojii miidhin qabu jedhan. Abbaan alangaa addaa Ameerikaa mootummaa Doonaald Tiraamp dhoksaan mootummaa Raashiyaatiin wal argee wal mari'atee jedhaniitiin eegee gaazexaan Washington Post irratti gabaasee asitti namni hedduun akka inni irra bu'u gaafachuu jira. Isalleen paartiin isalleen of qulqulleessii jechuutti jiran waan arsanii qopheessin keessa tokko akka tokko oduutti jalqaba namo. Abbaan alangaa muummichi kan Yuunaayitid Isteetsi Jeef Seeshins yoo barbaachisaa ta'e waa'ee Raashiyaan dhimma filannoo pirezidaantummaa Yuunaayitid Isteetsi sadarsa dabree geggeessame gidduu seente jedhame irratti qorannaa dhaabbanni isaanii geggeessaa jiru keessaa kan of baasan ta'uu beeksisanii jiru. Kan mootummaa pirezidaant Tiraamp keessatti taayitaa olaanaa kanaaf muudaman Mr. Seeshins akka qorannaa dhimma Raashiyaa keessaa of baasan dimokiraatonni miseensonni mana maree gaafataa jiru. Gabaasaa Richard Green soratu dhiyeessa. Seenetii Ameerikaatti itti gaafatamtuun paartii Demokiraat Naansii Paloosii Jeef Seeshins kakatee dhara dubbate hojii irraa ba'u malee jette. Miseensoti paartii Rippaabilikaan ka paartii tanaa pirezidaantii Tiraamp jechuun hedduun ammoo Jeef Seeshins of qulqulleessuu malee jedhan. Paartii Demokiraat keessallee nama hedduutti abbaan alangaa addaa kunin hojii irraa bu'u malee dhara dubbate jechaa dubbachuu jira. Wamtaa ta'eefuyyuu dubbiin alangaa addaa Ameerikaatiin himatan tana kalee gaazexaa Washington Post Jeef Seeshins waan duraan gaafatan Kongireesii Ameerikaa irratti gaafatan. Dhara dubbatee irratti arganii jedhaniitiin rakkoo gaafachuu jiran. Seeshiniin kun nama gaafa Doonaald Tiraamp pirezidaantummaa dorgomu qarqaare eege ammoo duul filannoo isaatti gorsa ta'e hojjechaa ba'e. Nama kana durumaanuyyuu murtii qajeeltuu hin kennuu jedhani waan hedduun himachaa turan. Bulchiinsi Tiraamp ammoo namni kun nama dhugaati maqaa balleessanii jecha falmaafi ba'e abbaa alangaa addaa tolcheetiin filate. Kongireesi Ameerikaa duratti yaamani waan hedduu gaafatan. Waan gaafatan keessaa bulchoota mootummaa Raashiyaa waliin tokkollee wal argite waan wal dubbattan qabdu maalfaa mari'attanii jedhaniitiin gaafatan. Ameerikaan duruu Raashiyaan akka pirezidaanti Tiraamp filannoo tana moo'atu qarqaartee jecha himacha bahan Ameerikaanleen waliin galtu. Seeshiniin kun ammoo jara wal argite yoo wal argite jedhanii gaafatanii jennaan akkani jedhu. I have been called a surrogate at a time or two in that campaign and I didn't have communications with Akan jeef Seeshins Kongireesi Ameerikaa irratti gaafuu gaafatan isin duratti waan an keessi hin jirre marroo tokko lamallee caala bakka bu'aa dorgommii pirezidaantummaa naan jedhani an Raashiyaa waliin homaa waliin hin qabaannee jedha. Jeef Seeshiniin kun abbaa alangaa addaa Ameerikaa kun adoolessi dabre keessa ambaasaaddar Raashiyaa Ameerikaa jiru Sergii Keselaakiin koraa guddaa paartii Rippaabilikaan irratti bahanii kophaatti wal mari'atanii jedhaniitiin dubbatan. Oduun haaraa eegaa baate eegisuun ammoo fulbaana keessa waajjira Seeshiniin keessatti Kaapitool Hiil yookaan Kongireesii Ameerikaa keessatti wal arganii jechuun himatan akka jecha oduu himtuu ministeera hajaa alaa Ameerikaatti Saara Esguritti ammoo waan Seeshiniin Kongireesii Ameerikaatti himatan kun wanni inni dogoggoraan jedhelleen hin jirtu. FBI illee taanaan biiroon qorannoo Ameerikaa illee daalaan waan nama hedduutti dubbii isaan himatan kana qorachuutti jira. Aangawoonni Maaleezhiyaa obboleessa gamtokkoo pirezidaantii Kooriyaa Kaabaa Kiim Joong-un kan baatii dabree biyyattii keessatti ajjeesame Kiim Joong-nam ajjeesisutti kan shakkame nama dhalata Kooriyaa Kaabaa tokko gara biyya isaatti deebisuudhaaf qophaa'aa jiran dirree xaraaraa Kuala-Lumpur keessatti Kiim Joong-nam eega ajjeesame booda Maaleezhiyaa keessatti kan qabame namni umriin 45 Ri Joon Chooy 7-2 mana hidhaa turuu isaa dubbatu aangawoonni Maaleezhiyaa
yeroo namni kun imannaa seeraa tokko malee mana hidhaatti turu amma dabraa jira ka jedhan abbaan alangaa maaleejiyaa kaabaa Mohaammed Apandi Ali nama kana imachiisuudhaaf agammaatti ragaan kan argamiin ta'uu dubbatu ragaan ga'an jechuudha. Dimaata booruu gara biyya isaatti kan geessamu ta'ullee dubbatanii jiru. Ajjeechaa obboleessa gamtokkoo Kooriyaa kaabaa kanatti kanneen adda durummaan shakkaman dubartoonni lama jechuun tokko lammii Indoneeziyaa kaan immoo lammii Veetnaam kataan kaleessa yakka ajjeechaatiin imannaan irratti dhiyaachuunsaa beekamee jira. Kaadhimamtuun pirezidaantummaa Faransaayi Mariin Laapeen bara 2015 suuraalee hookkaraa kan haala hamaatti gareen Islaamik Isteet ajjeechaa raawwatu miidiyaa hawaasummaa irratti maxxansuu isaaniitiin yakkamanii tarii hidhaan waggaa sadiif adabbiin maallaqaa doolaara 1,079 itti mummuramuu mala jedhamee jira. Paarlaamaan Awurooppaa arra walga'ii taa'een kan siyaasaa gam mirgaa leellisan nama siyaasaa Faransaayi kanarraa dahannaan seeraa kan imannaa irratti isu akka mulqabu taasisanii jiru sagaleedhaan. Akka imannaan irratti dhiyaatus karaa bananii jiru. Leepen garuu himannaan kun kadantaa siyaasaatti hidhateef akka isaan pirezidaantummaa Faransaayiif hin dorgome danquuf kan akeekame akka ta'e dubbachuudhaan mormii isaanii dhageessisanii jiran. Sabaahimaan yookaan miidiyaan mootummaa chaayinaa Kooriyaa kibbaa caasaa ittisa misaayilaa Yuunaayitid Isteets wal falmisiisaa ta'e ijaarsisuutti fufuuf waliigaluu isheerraa kan ka'e akka daldalawwaniif meeshaaleen daldalaa Kooriyaa kibbaa chaayinaatti hin simatamne ugguruusaa beeksisee jira. Garuu chaayinaan daldala Kooriyaa kibbaa ofirraa ittisuudhaan yookaan immoo ofirraa dhaabdee dinagdee ofii miidhuudhaan akkamitti Kooriyaa kibbaarra dhiibbaa kaayutti milkoofti ka jedhu gaaffiinsaa ammallee deebiin arganne. Uggurri kun mala gaariidha ka jedhus ammallee wal falmisiisaa ta'ee jira. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Ayyaana injifannoo Adwaa 121ffaa arra Itoophiyaatti yaadatame ooluusaa Mallaskaachoo ammaa Finfinnee irraa gabaasee jira. Waa'ee lola xaaliyaanii waliin geggeessameef injifannoo Adwaa irratti argame agammaatti waan hedduun dubbatamee barreeffamee jira. Arrammoo galmeelee bifa addaa qaban kan haala waraana yeroo sanaa agarsiisanitti fuuleffachuudhaan Mallaskaachoo ammaa gabaasaa ergee jira. Tujubeetu dhiyeessa. Galmee kana jedha Mallaskaachoon, ofii koof kanan beeku yookaan tattaaffii godhee waanan argadhe miti. Garuu Yuunivarsiitii Finfinneetti Piroofeesara ka ta'an Shifarraa Baqqalarraan argadhe jedha. Galmeen kun kan argame hayyuu seenaa kataan Piroofeesar Baahiruu Taflaa bara 2000 Itoophiyaan Records of Minilik Era jechuun kitaaba maxxansan keessaati. Kitaaba kana keessatti kan haammatame Giraazmaach Yooseef Nigusee, Alfred Ilgiif, Liyoon Shafnel kanneen jedhaman gorsitoota Minilik kabarreessan xalayaan injifannoo Adwaati. Kanas kabarreessan injifannoon kun akka dhaga'amuuf Minilikiif xaayituun ajaja kennaniin ture. Giraazmaach Yooseef afaan hiikuun tajaajilaa turan. Warri xaaliyaanii jalqaba kan injifataman lola Ambaalaagee irratti ture. Baqatanii Maqaleetti ennaa deebi'an dahannoo cimaa tolfatanii waraana Itoophiyaa eeggatan. Malli sun mala warra Awurooppaa waan tureef warri Itoophiyaa kanan beekan turan. Madfii fagoorraa ittiin lolan waan hin qabaanneef itti marsanii ture warra xaaliyaanii dheebuun kan qoran boodarras injifatan. Mixuwaa qabee hanga Koongootti bittaa jala galchinaa jedhanii ka dhufan kunoo akkas ta'an jechuun Giraazmaach Yooseef warra xaaliyaanii jechaan dha'an. Lolli Adwaa egaa maaliif Adwaa akka ta'e, maaliif Addigiraatiin akka hin taane ka jedhu Mallaskaachoon ragaa haaraa argadhe jedhe kanarraa ennaa ibsu Giraazmaach xalayaa isaanii keessatti jaanoyi namni biyya namaa dhaqee lolu gadi ba'ee nama loluu qaba jedhanii raayyaa waraanaa koo waraana dahatee eeggataa jirutti ergee hin ficcisiisu jedhan. Innaan gara Eertiraatti socho'u achi as ba'uunsaa hin oolu jechuudhaan gama Adwaa dhaqanii jedha xalayaan sun. Hoogganaan waraana xaaliyaanii Jeneraal Baraateeriin basaastota isaa gara mootichaatti ergee ture. Qarshii 250 iyyeessa Adwaa kan harki qurcii tokkoof baafame waraanni angi tokko nyaata bitachuu innaanni adeemu dhaga'e Minilik qofaa jiru dhaqii lolii jedhee Jeneraalichatti innaanni itti himu dhugaa se'ee gaara keessa dahatee jiru keessaa ba'uudhaan
innaan ni gara mooraa mootichaatti siquwaar diyyaalee minilik waliin walitti ba'ee walitti dhukaasee jedha xalayaasaan barreessan sun. Kanaanis injifannoo argatanii jedha mallaskaachuu ammahaa Finfinneerra. Oduun ammaan qabnu kanuma. Tammantan caqasuu jirtan turre raadiyoonii VOA sagantaa afaan Oromooti. Wanti aanaatti dabara suudaan kibba godina yuunitii ammallee godina waraanaati warri qarqaaris kennuuf tokkummaan mootummootaa achi ergateelleen nami 28 lola kana baqateetiin achi yaa'e tokkummaan mootummootaa akka karaan nagaa kan uummata kanaan qarqaaruu danda'an jiraate gaafate. Dhaabbileen qarqaarsaa Ugaandaa jedhanillee uummata suudaan kibbaa kan achitti baqate kana qarqaaruu fi malitti barbaaduutti jiran. Torban darbe tokkummaan mootummootaaf mootummaan suudaan kibbaa konyaalee maayindiitiif liir kan kutaa yuunitii beelaan dhahamuu isaa labsan. Xumura torban darbe irraa immoo hojjettoonni gargaarsaa namoota 28 ta'an sababa nageenyi hin jiraanneef maayindiitiin dhiisanii ba'an. Waajjira tokkummaa mootummootaa kan dhimmoota qindeessa gargaarsa namoomaa suudaan kibbaatti itti aanaa hoogganaa kan ta'an Giimaa Kooneel haala isaa xiinxalaniiru. So this is basically an indication of just how volatile these areas continue to be. Kun dhugumatti naannoon kun hagam naannoo jeeqamni itti fufee jiru ta'uusaaf mallattoodha. Balaan torban darbee hojjettoonni kun achi akka ba'an taasise hagas guddaa miti garuu haalli isaa hagam laaffataa ta'uusaaf naannoo sana keessatti hojii hojjechuun hagam rakkisaa ta'uusaa mul'isaa jedhan. Gama biraan immoo Ugaandaan lammiiwwan Sudaan kibbaa miliyoona 1.5 gamasii baqatan simatte. Sudaan kibbaa Afrikaa keessaa biyya rakkoon baqattummaa keessatti hammaate taatee jirti. Kunis wal waraansa waggootii 3 oliif ture irraan kan ka'e. Wayita baqattoonni walitti bu'iinsa hookara quunnamtii saalaa saamichaaf wabiin nyaataa dhabamuu jalaa dhiyeessaa jiran kanatti hojjettoonni gargaarsaa immoo beelli konyaalee kutaa yuunitii 2 dha'uu isaatiin kan ka'e nyaata gahaa dhiyeessuu hin dandeenye. Chaarlii Yaaksilee dubbiimaa dhaaba baqattootaa ka tokkummaa mootummootaa Ugaandaa keessaati. Yaaksiliin akka jedhanitti gama gargaarsi gaxxiqqaachuutiin waggaa darbe gargaarsi midhaan nyaataa kan baqattoota Ugaandaa seenaniif kennamu walakkaan gaccabe. Well, we continue to operate in a context of chronic severe underfunding. Hanqina maallaqaa akkaan hamaa ta'een sosso'aa jirra. Waggaa darbe gargaarsi namoomaa baqattoota Sudaan kibbaa kanneen Ugaandaa keessaaf gaafatame doolaara miliyoona 200 miliyoona 51 yoo ta'u maallaqa kana keessaa kan nuti arganne immoo 40% qofa. Sun immoo jaarmoliin gargaarsaa dandeettii isaan deeggarsa lubbuu oolchuuf kennan irratti kallattiin dhiibbaa qabaataa jedhan. Baqattoonni 100,000 to 20,000 ta'an haaraan kanneen baatilee jalqabaa lamaan waggaa kana dabalate baqattoonni Sudaan kibbaa kumaan lakkaa'aman guyyaa guyyaatti Ugaandaa seenaa innaa jiran kanatti jaarmoliin gargaarsaa gargaarsa raabsuuf rakkoo keessa jiru. Baqattoota daangaarra ga'aniif deebii kennuu, bishaan qulqulluu dhiyeessuu, qorannaa eegumsa fayyaa jechuun ijoollee hanqina nyaataan miidhaman dabalate namoota hanqina nyaataan akkaan miidhamaniif nyaata humna kennu dhiyeessuuf tattaafataa jiran. Tammaatan caqasuu jiran jirtan turraa doonii VOA sagantaa afaan Oromooti qophii ta'een eegii jalqabne daqiiqaa 11:41 dhiyaane waan hafe dabarame. Akkuma dhiyoollee sanitti himne bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa gaafii uummata irraa ka'eetiin nama 10,000 caala hojii irra gussee jedha. Sagantaa haaromsa irraa ka'eetiin tani tolchinee jedha mootummaan kunin. Jara kana keessa ka dubbii isaanii mana murtii laaleetiin qabeenya isaanii irraa chocho'uu dhowwullee hedduu jedhan tan irratti jaalanneen Oromiyaatti itti gaafatamaa waajjira dhimmoota koominikeeshinii obbo Addisuu Araggaa dubbifte jaalanne. Gaaffii uummanni Oromiyaa keessaa kaase sana waajjirri mootummaa naannoo Oromiyaa sirriidha jedheen fudhata. Gaaffiin kaasee sirrii olee fudhata. Gaaffii fayyadamummaa wajjiniin ol qabatu, gaaffii mirgoota adda addaatii wajjiniin ol qabatu, akka muufannaatti dhimmootti ka'an suni hanqina hooggansa keenyarraa maddeedha kan jedhu sana jala murree hooggansi sadarkaa gubbaadhaan maga jallaatti jiru haaromsa kana keessatti toora sirrii uummata keenya qabatamaadhaan fayyadaa jiru utuu qabnuutu hanqina hooggansa keenyarraa kan ka'e rakkoo kana keessa nu galchee kan jedhu rakkoo bulchiinsa gaarii, rakkoo kenniinsa tajaajilaa. Dhimmoota uummata biratti komii uumuu danda'an uumaman kan godhe hanqina hooggansa keenyaa ta'ee hooggansi akka qaamaatti fudhate
namota miliyoona jaafi tuqaashan yoolitu akka naannoo Oromiyaatti haaromsa kana irratti hirmaate jechuudha. Walumaa galatti ummatis yaadatti kenna jechuudha. Abbaan rakkoo kanaa addaan bahee gara tarkaanfii sirreeffamaatti kan deemamidha. Miirri tajaajiltummaa keenya rakkoo qaba. Ummata keenya quuqamaan tajaajiluu irratti hanqina qabna turre. Gochaaf ilaalchi kiraa sassaabdummaa nu birattis mul'ataa ture. Meeshaalee liformii karaa guutuu ta'een hojiirra oolchuu dadhabuu keenyaan ummata deddeebisaa turre. Tajaajila saffisaa kennaan turre. Hanqinni dandeettiis nu bira jira. Kanarraa kan ka'e ummata muufachiisneerra kan jedhu rakkoon bulchiisa gaarii hamaa ta'ee akka jiru kaaseera. Rakkoon sirna haqaa keessa jiru akkamittiin sirraa akka qabu dhimmi bulchiisa lafaa wajjiniin dhimmi dhiyeessii meeshaalee bu'uuraa wajjin dhimmi hojii dhabdummaa dargaggootaa wajjiniin jiru dhimmoota kaan keessaa isaan gurguddoodha. Rakkoon kun hiikamuu qaba. Hiikamuudhaaf immoo anis qooda koo fudhadheen waliin tarkaanfanna kan jedhu dhimmoota gurguddaa kanarratti jalame ta'uusaa fi kaasuu barbaadanii. Egaa akka ulaagaa tarkaanfii fudhatame jechuun namoonni aangoo dhaabaas haa ta'u aangoo gara gandaas kan fafakkaatan irraa akka ka'an ta'anii sababiin kennameef keessaa barnoota gahaa dhabuu kan jedhu tokko jiraattonni baay'een akka jechaa turanitti waa'ee dandeetti barnootaatu hin ta'i miseensummaa dhaabaatiin galamaa jedhu. Kanaaf inni namni yeroo dheeraa kaasee jedhaa ture sun har'a barnoota dhabuudhaan jedhame ka'uunsa kan attamitti ilaaltu? Tarkaanfii siyaasaa fudhatame koriyoo jiraachistuu dhaabaarraa kaasee amma hooggansa sadarkaa keessaa jirutti tarkaanfii fudhatame. Tarkaanfii fudhatame kana keessa sadarkaa naannootii kaasee hanga aanaatti kan jiru profeeshinaal ta'anii yeroo guutuudhaan kan hojjetan hooggansa 1460 irratti hooggansa keessaa akka bahan taasifan. Sadarkaa gandaatti immoo gandoota naannoo Oromiyaa jiran 7,300 keessaa hooggantoota 13,578 irratti tarkaanfii fudhatameera. Sababi tarkaanfiin irratti fudhatameefi naannoodha amma aanaa kan jiran namoota 4,460 sana keessaa gahumsa dhabuudhaanii namoota 2,587. Gahumsa dhabuu jechuun qophii barnootaa gahaa digrii tokkoffaa digrii lammaffaa sutuu qabanii sadarkaa hooggansii barbaaduun uummata sana qindeessanii karoorsanii fedhii isaa addaan baasanii fudhatanii moobilaayiz godhanii hojiitti kuu wajjiniin ol qabatee hanqinni waan jiruufidha gahumsa dhabuu jedhamee kan addaan bahe. Achi keessatti qophii barnootaatii wajjiniin namootni hanqina qaban muraasni jiraachuu danda'u. Ittaansee kiraa sassaabdummaadhaan rakkoo malaammaltummaatiin immoo namoota 964 irratti tarkaanfii fudhatameera. Namoota 4,460 kana keessaa namoota 964 sababa malaammaltummaatiin tarkaanfii kana irratti fudhatame. Rakkoolee namuusaa adda addaatiin immoo namoota 3,597 irratti rakkoo dhuunfaatiin, rakkoo fayyaa, rakkoo hawaasummaa adda addaatiin namoota 5,012 irratti sadarkaa naannoorraa kaasee hamma gandaatti tarkaanfii fudhatame. Hooggantoota kana keessaa immoo seeratti kan dhiyaatanis jiru jechuudha. Haaromsa kana eeggii jalqabne yeroo gabaabaa ta'us sadarkaa gandaatti namoota 13,578 tarkaanfii irratti fudhatame keessaa 2,470 sababa malaammaltummaa sababa kiraa sassaabdummaatiin shakkamanii qoratamanii uummatis yaadatti kennee tarkaanfii irratti fudhatameera jechuudha. Isaan kana keessaa sadarkaa naannootii amma aanaatti namoota sababa malaammaltummaa kiraa sassaabdummaatiin shakkamanii tarkaanfii irratti fudhatame 964 keessaa ragaanis irratti qindaa'e gara tarkaanfii seeraatti kan galame jira jechuudha. Tarkaanfii siyaasaa qofa osoo hin taane tarkaanfiin seeraas namoota balleessanii hodhamanii shakkamanii to'annaa oolan kanarraa qabeenyi seeraan ala horatameera dhabee shakkame akka dhorkamu ta'e jechuudha murtiitti dhiyaate. Akka fakkeenyaatti mee warra aangoo sadarkaa olaanaa keessaa kan maqaan dhooftan yoo jiraate maaliif gaaffii kana kaasaa namoonni maal jedhu warra sadarkaa gurguddaarra jiranii iddootti jijjiiru malee hojii irraan ari'anii kan isaan ari'anii warra dhimmichiyyuu isaan hin ilaalle warra komeerraa qaban warra sadarkaa gadiitii jedhu namumti dhaaba keessaa fakkeenyaaf beekamaa ta'ee maqaan dhooftan jira. Maqaa namaa dha'uun badaa barbaachisaa natti fakkaatu. Hooggansa hooggansaan garuu sadarkaadhaan sii kaa'uu hin danda'a. Hooggansa olaanaa kan jedhaman namoota 39 irratti tarkaanfii fudhatameera. Godinaalee Oromiyaa kami? Sadarkaan hooggansaa baayizawee sadarkaa adda addaa qaba. Hooggansa olaanaa kan jedhutu jira. Hooggansa giddugaleessaa kan jedhutu jira. Hooggansa jalqabaa kan jedhutu jira. Ka hooggansa olaanaa manatti maame? Hooggansa olaanaa magaalota hundumaaf godina hundumaa karaa jedhamuu danda'uun tarkaanfiin kan fudhatame jira jechuudha. Listii namootaa amma qabadhee jiru. Listii isaanii kaasuunis badaa waan faayidaa qabu waan natti hin fakkaanneef.
kabata mumman sa bada shakkin kabu kanarra kan kee namoti tarkaalti niratti fuda tamajuru kanarmo dimmi ragaa jinini sol kabate kulajuru dimmi seerani sol kabate adem sarajuru wanjuru fi maqota nama mention gochun tarkaanfi gara funduratti de mamufis danqa to wandandawu barbaatisan tawu tarkaanfi nama kesu makara kraza sabdmati furata mekunimo sadarka shakkitti lalame ragaari ziratti kindajira wante efi kama nageenyaatif kama seeraatiin iswaan qabamu waanteef amma kana meeshin gochuusa faayidaa ummataas miidhu waan danda'uu fi akkasiin hubatame gaarii kan biraa obbo Addisu marsaa duraattis namoonni kaafaman jiru ammanni kun immoo haaraadha nama lakkoofsaan hagana guddaa kana waajiroota keessaa wal duukaa ari'uun hojiin dadhabsu isaan kanarratti tarkaanfiin kan fudhatameefi waan hojii dadhabsaniifidha bakka isaanii nama fooyyee qabutu ramadama jechuudha dandeettiidhaanis gahumsaanis ilaalchaanis namoota ramadaman kanatti immoo ummatnis yaadatti kennee qeeqatti kennee waan ramadamaniif hojii dadhabsuuf otoo hin taane caalaatti hojii saffisiisa hojii karaa fooyyee ta'een akka raawwatu taasisa baay'een isaanii hayyoota dargaggootadha namoota 5000 oliidha caaseffamaa keenya keessatti karaa haaraatiin kan galanii dhaabbilee barnoota olaanaa keessaa manneen hojii mootummaa keessa gara hoggansaatti kan dhufan humna ergama amma sadarkaan irra geenye gaafatu baadhachuu danda'udha meetta manamee fi ummata fuundurattis dhiyaatanii ummati qeeqatti kennee ummatis fudhate kan ta'e ta'uusaa ilaaluun gaariidha hojii kanaan dura laafaa ture ummata mufachiisaa ture fi komiiumaa ture sana caalaatti cimsanii gara fuunduraatti nu tarkaanfachiisuu danda'u karaa jedhu yaadame kan itti deemame ta'uusaa namoon nama tarkaanfiin irratti fudhatame ibsaa jiru hooggantoota siyaasaati hooggansa siyaasaatiin caaseffama paartiitiin muudamanii itti gaafatamaa waajjiraa sadarkaa gandaatii kaasee amma naalootti jiranii malee siviil sarvaantii hojjetaa mootummaa meeriitii isaatiin qaxarame hojjetu akkan taanes hubatamuutu irra jiraata adda jaallanne. Egaa inni kun karaa kan biraa dirqamaan namoonni sadarkaa isin jettan kanarra hojjetan miseensotuma dhaabaatii jechuudha. Miseensa dhaabaati. Biyyoota adda addaattis waanuma beekamudha. Hooggansa siyaasaa keessatti namoonni waajjiraalee hoogganan namoota imaammataa fi tarsiimoo dhaaba filannoodhaan filatamee biyya bulchuu bakka bu'an akka ta'e hin beekama jechuudha. Namoonni yeroo garaagaraatti dhaaba OPDO yookiin dhaaduu keessaa. Ilaalcha gama lama qabantu jira isaantu dabaree barcumatti yeroo ol ba'an walii isaanii wal ari'aa jedhu isa kana maal jettu. Nuyi kanan beennu dhaabbatni dimokiraatawaa uummata oromoo dhaaba tokkichaa dhaabni kun immoo kaayyoo fi imaammata akkasumas sagantaa siyaasaa dambii ittiin bulmaataa ifa ta'e qaba dambii ittiin bulmaataa sanaan ol bulchaa hooggantoota isaasii yaa'ii ifa ta'een gajjallaadhaa kaasee miseensonni isaa. Sadarkaa sadarkaadhaan bakka ol buusaa dhufaniitu yaa'iidhaan koree giddugaleessaasaa koree hojiraachisuusaa filachaa deema koree hojiraachisuuf koreen giddugaleessaa immoo yeroo tarmiisaa fitu gabaasasaa ammas yaa'ii dileetiif dhiyeessee karaa sanaan filatamaa deema namoonni addaawwan kana kaasuu danda'u amman beekutti amman hooggansa dhaaba kanaa ta'e keessa jirutti garuu wal ka'aa wal buusaa deemu kan jedhu sun fudhatama hin qabu sadarkaa kanattis qorannaa hin qabnu jechuudha. Obbo Addisuu Araggaa itti gaafatamaa waajjira dhimmootii kominikeeshinii bulchiisa naannoo Oromiyaa deebii naa laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatooma. Asis galatoomi jaallanne fayyaa ta'e. Kam caqasuu jirtan turra doonii VOA sagantaa afaan Oromooti qophaa'ammaan tan caqasuu jirtan tana halkan eedana sa'aatii 5 fadhakka haga sa'aatii 6tti naayil sa'aatii irraa caqasuu dandeettan akkuma duruu irraa caqasaa baatanii jechuu yaad qabdaan nu barreessan nu bilbilaa jecha gara namoota san deebisa oduuf. Dhaggeeffattoota keenyaa oduu amma nu dhaqqabeen kanneen Ertiraarraa kaan riphxee loltoota Beenishaangul akka lakkoofsa Itoophiyaatti guraan 22 bara 2009. Hidhaa laga bayaa iddaasee jedhamu irratti miidhaa dhaqqabsiisuudhaaf karoorfatanii utuu socho'aa jiranii humnoota mootummaatiin karaa irratti barbadeessamanii jiran jechuudhaan sabaa himaan biyyatti gabaasee jira. Raadiyoo Faanaa ministeera waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa obbo Zaadiq Abrahaa maqaa dha'uudhaan akka gabaasetti riphxee loltoota Beenishaangul san keessaa 13 kan ajjeesaman yoo ta'u torbammoo gara Sudaanitti baqachuudhaaf utuu dhiyeessaa jiranii humnoota Sudaaniin qabamanii harka mootummaatti deebisamanii jiru jedha gabaasaan kun. Oduu kana ilaalchisuudhaan akka deebii gama isaanii kennan itti gaafatamaa riphxee loltoota Beenishaangul Gumuz obbo Abdul Waahid argachuudhaaf deddeebisne bilbileeyyuu argachuu hin dandeenye deebii argachuudhaaf carraaqqiin keenya kan itti fufu ta'uus hin beeksisna. Abbaan alagaa muummichi kan Yuunaayitid Isteetsi Jeef Seeshins yoo barbaachisaa ta'e
واي راشان إما فلانو بريزدانتو ما يونايتد ستيتس سداسة دبرغيجي سامي جدو سينتجير أميراتي قرانات أمنساني جيجي سوكي ساكنو في باسن توبيك سنجرو ودونا مافك أمنو كانو ayalam ko bitena nulle fita chu jirri ad gabdan nubare sanu bilbala horn at voanews.com in email ke na afan romo at voanews.com in ammo email facebook ke nati ka anglifa yo bare sane jachu nubilbila nubare sa janna gam ke na naga ke sunu bulam sagantana fara mara jalka